السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماء أركهوني أكم جرت نجاكي سني الحمد لله أني نجاكي إسنس أك نجاتة أبدين كبا إن شاء الله نجاب رحمن ربي بك جرت نداتو إسني ولين هاجرات إسنين جدا أكاسم أفتي مريكي سني كيس ربي بركاسني باكاو إن شاء الله أرانك نجاني كبا ديرو في فيديو أجايبا كنما أما سيسون دندين يجتشولا maal jechuu dandeessu gaa sagalee leenci kun eenyu akka ta'e gaa koomenti jalatti barreessaa namni beekuu dandeessa leenca sagaleen isaa lafa nama kaasu tokko jechuudha eega du'ee kee leenci du'ee kee yaa sagalee kan qubanne qabeera malee sila sirriitti hin kolfan ture kaayyoon maanyaa sanatti hin kolfan ture garuu hin dandeenye. Egaa ko beekamu jaalmarroon du'eeraa jedhamee seenaan darbamaa ture yaa Allah namni soba adii sobuutti kee duri soba itti makaa dhugaadhaan makee mi'eessuu fedhe namni soba namni hin sobne hin jiru inuma soba namni kamiyyuu aasaa isaallee mi'eeffachuu fedhe aasaa makeessa osoo walitti haasa'ullee ni soba jechuudha kun garuu sobuma adii kan makaa hin qabne jaalmarroon du'ee jedhanii seenaan fuula TV tasbaaniyaa sa'uuni qaanii guddaadha. Kanaaf egaa yaa obboleewwan kiyyaa viidiyoo kana kan isin afeeru kan naka kaasee viidiyoo mucaa amaaraa sabaatu kan jedhamtu jechuudha. Jiijii kiyyaa sababa godhachuun waasheen haasofte kan keessa koo hedduu nama deesse jechuudha. Sarratti hundaa'uudhaan viidiyoon kun gaafa naqa qabu hedduun gammadee. Kanaaf obboleewwan kiyyaa akka shirnaa gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Kamaan sagalee leenca keenya kan bareedu isin dabalu. Yeroo itti laalchi nu geera waan ta'eedhaaf aamileedhaan gara waltajjiitti nu simata. Aya, ol ka'uu dadhabeen ture. Woboo ummata Oromoo jirtu jirraafu as jirra. Kasimiti? Aya, har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko bara haaraa bara 2020 gara bara 2021tti guyyaa ceenee jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singa'e. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin Dargii waliin isa qofaa moobitii sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabattaa? Ni shakkita? Ni qabanna. Shakkiin tokko hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati dibata qabnaa, kakuu qabnaa, ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'uu irra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miileena sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii.
Itoophiyaa raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo kaaqee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuudha. Bakka jirtanitti akkuma siyaamanitti keessummaa isumasin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolamneetiin booda kallattii kee beekta, bachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fudhatte lafarraa buqqisee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moon baafanne jetteetta. Dhagnaan baafanne? Lolaan dhagnaa baafadhu. Aayaa yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Inni shiishii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee? Inni badaalaa woboon maal kajeelee? Egaan obboleewwan kiyya viidiyoon kana fakkaata. Akka itti gammaddan shakkiin qabu. Itti gammaddaniitu jedheen amanaa. Yaada yoo qabaattan komentii jalatti barreessuu dandeessu. Egaa dhaamsa yoon amsa xiqqoo kan hin qabu. Hundi keenya iyyuu bakka jirru hundaatti du'aadhaan haa jabaannu jechuun barbaada. Sagaleen kiyyaalee qulqulluu miti dhiifamaa qubaatu sagaleen cuqqaalee jira jechuudha. Kanaaf akkasuma hayyoota keenya bebbeekamoo warra mana hidhaatti nu jala dararamaa jiranii akka Rabbiin yeroo gabaabduu keessatti isaan hiikuu du'aadhaan haa jabaannu. Maaliif yeroo sana felfelfelfelanii amma zimma dheera hundumtu gaafa ilaalu jechuudha. Yeroo waa sanatti hundumtu kakkee ture amma deebi'ee qabbanaa jechuudha. Maaliif akkas ta'u nurra hin jiru jechuudha. Haa jabaannu amma isaan baanitti kana dandeenyu sagalee maallee ta'e bira haa dhaabbannu. Akkuma yeroo sanatti biyyoota adda addaatti hiriira geggeessuudhaan maaliidhaan jabaachaa turre ammallee haa jabaannu isiniin jechuu barbaada. Akka hayyoonni keenya mana hidhaadhaan nuuf ba'an akkasuma du'aadhaan illee bira haa dhaabbannu jechuun barbaada. Itti dabalataadhaan bakka bakkaan wal qooduu haa dhiisnu. Oromoon abbaa tokko haadha tokko ilmaan tokko jechuudha. Jimmaa, Wallaggaa, Booranaa, Gujii, Arsii, Baalee kana jennee wal qooduun oomaa faayidaa nuun qabu jechuudha. Diina nu gidduu galcha malee waa tokko faayidaan qabu. Nu gidduu galchuudhaan nu weerara malee waa tokko faayidaan qabu. Hunduu tokko haa taanu. Baartii kana deeggartaa, baartii sana, baartii kana, baartii kana. Kanaan wal qooduun nurra hin jiru jechuudha. Kanaaf bakka jirru hundaan iyyuu haa jabaannu waboo bira haa dhaabbannu sagaleedhaan sin jaallanna jabaadhaa sinnuuf amileedha sinnuuf abdiidha jechuudhaan haa jajjabeessinu waboo jechuudha. Maaliif akka shiftaa tokkotti ilaalla isaan garuu nuuf jecha ijoollee daa'imaachi keessatti ni argitu wallahi hedduu tokko garaan kan koonna raafama isaaniif jechuudha. Maaliif kun oromummaa isaanii gaafa oromummaa kana ta'anii ilaalan nama maraachisa sirrii bosonatti nama galcha. Kanaaf kanumaaf jecha lammiif jecha lammii isaaniif jecha malee akka keenya manoo keessa bullee nyaata gaarii nyaannee afaan hin fixaxaxachuu wallaalle jechuudha. Kanaaf waboo bira haa dhaabbannu.